oduu aammee Ramadaan Mubaarak soomanni Ramadaanaa bara hijiraa 1446 yookaan akka lakkoofsa Awurooppaatti 2025 boru gurraandhala 29 2025 akka lakkoofsa Awurooppaatti yookaan immoo akka lakkoofsa Itoophiyaatti guyyaa 22 bara 2017 sanbata duraa boru kan eegalu akka lakkoofsa Awurooppaatti guyyaa 22 irraa guyyaa boru sanbata duraa kan eegalu ta'uun ifoomee jira. Haaluma kanaan galgala har'aa salaatii taraawii ni eegalama. Baga Rabbiin baatii filatamaa jaallatamaa fi kabajamaadhaan nu ga'e nama irraa fayyadamu Rahmaan nu haa taasisu. Amata nu naanneessee nagaya fayyaan waggaa nu gayuun fedhii Rabbiitii fi nurratti tola oolinaa isaatiin Rabbiin nagayaa fi fayyaan ji'a barakaa ji'a Qur'aanaa ji'a zikrii ji'a gurguddaan sheexanaa keessa hidhamu ji'a sadaqaa fi arjoominaa ji'a rahmataa waliin rahmata Rabbii arkatan ji'a arama ji'a tawbaa ji'a keessatti lubbuu ofii jijjiiran ji'a keessatti lubbuu ofii leenjisan ji'a ibidda irraa itti bilisooman ji'a keessatti sodaa Rabbii shatan ji'a salaataa fi salawaata walumaa galatti ji'a gosa ibaadaa hundaa keessatti itti marxifataniin Rabbiinu ga'e faaruun guutuu fi dhuma hin qabne haa ta'u. Alhamdulillahi Rabbiin akkuma nagayaa fi fayyaan ittiin nu ga'e warra irraa fayyadamu warra qaamaa qalbiin akka inni nurraa jaalatutti soomanuu fi milkii diinii fi duniyaa hundaa keessatti arkatu irraa nu haa godhu. Ardii Miidiyaa Neetwoorkirraa.